Nageenya keenya bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu galgala kanaaf qabnu isinitti himaa oduu waliin Anna Himaa Umari. Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii humnoota mootummaa irratti fudhachuu cimsee itti fufuu beeksise. Dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii akka jaanitti tarkaanfii loltummaa zooniiwwan giddugalaa fi kibbaatti fudhatameen humnootiin mootummaan hedduun ajjeefamaniiti jiru. Gabaasa dabalataa Muhammad Fantaalirraa dhageenya. Waboon zoonii giddugaleessaatti injifannoo gonfachuu beeksisee jira. Godinaan Shawaa Kibba Lixaa aanaa ammayyaa ganda Ajjaamoo Kuraa keessatti Waboon lola guyyaa kaleessa waraana PP wajjin geggeessee loltoota sirnicharraa 30 yoo ajjeesuu 25 madeessu dubbi himaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbiitti hime. Tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo kana hordofuun waraanni Bilxiginnaa dargaggoota 2 ajjeesuun manneen jiraattotaa ibiddaan gubaa jiraachuun himameera. Gama biraatiin godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Tolee magaalaa Baatuutti waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhateen humnoota mootummaa hedduu ajjeesuu fi madeessuu dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo ibsanii jiru. Humni waraana bilisummaa Oromoo magaalattiitti tarkaanfii fudhateen qawwee 30 akka booji'es himanii jiru. Odeessi birootiin jimaata Dabreem Waboon aanaa Tokkee Kottaayim ganda Adharsaa Biilaa bakka Biilaa guddaa jedhamutti tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhateen loltoota sirnichaa 15 ajjeesee 13 madeessuu himanii jiru. Oduu walqabateen Waboon zoonii kibbaa Cibiraa 30 Booroo injifannoo gonfachuun ibsamee jira. Dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii akka jedhanitti godinaan Gujii Bahaa aanaa Gumii Eldalloo ganda Boobaa jedhamu bakka addaa Iliddoo jedhamutti Waboon tarkaanfii fudhatee jira. Tarkaanfii kanaan konkolaataan humnoonni mootummaa itti fayyadaman 7 hojiin ala yoo taasifaman humnoonni mootummaa hedduunis ajjeefamuu Odaa Tarbiitu hime. Guyyuma kanaan Waboon zoonii kibbaa Cibraan 30 Booroo godinaan Gujii Bahaa aanaa Gumii Eldalloo gandoota Booba fi Bulbul jidduutti tarkaanfii waraana PP irratti fudhateen 5 yoo ajjeesuun 9 caalaa madeessuus ibsanii jiru. Godina Harargee Lixaa aanaalee mi'eessoo fi gumbii bordoddeetti balaa hongee mudatee fi qaala'insi jireenyaa hawaasa rakkoo hammaataaf saaxilaa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himanii jiru. Hawaasni rakkoon mudatee babal'atee gara gaaga'ama lubbuutti osoo hin ceene deeggarsi akka godhamuuf gaafatani. Dabalata qabna. Jiraattonni OMN'tti akka himanitti hongee mudatee fi qaala'insa jireenyaatiin uummanni aanichaa beelaaf saaxilameeti jira. Hawaasni aanota lamaanii jireenyi isaanii horsiisa beeyladootaa fi qonnaa irratti kan hundaa'e yoo ta'u, naannichatti roobni yeroo dheeraaf dhabamuun midhaan dhabuu beeyladoonni isaaniitis soorata dhabanii beelaan hubamuun haala hammaataa keessa jiraachuu himu jiraattonni. Hongee kanaan beeyladoonni danuun gaaga'ama lubbuuf saaxilamanii jiru. Sababa bonni hammaachuutiin guyyaa horii yoo bobbaasan horiin nu harkatti dhuma ja'anii waan sodaataniif hawaasni naannichaa nyaata horii barbaacha halkan halkan loon isaanii qabatanii bobba'aa akka jiran dubbatu jiraattonni. Wayitii isaan horii isaanii fudhatanii bobba'anitti daa'imman duubaa beela'anii rakkachaa akka jiran ibsaniiti jiru. Ni bobbaasanii beeyladaa sana hoggaa bobbaasan halkan kana eegaa bulan jechuu halkan keessa. Maaliif jennaan haalli qilleensaa hedduu tempereecharri digriin isaa haalaan dabale jechuu asitti akkasitti achi fageessaniiti halkan kana achirraa wantoota jechuu meera goggogaa kana funaansisanii achirraa dhufan jechuu duudatti gartee waa qaqqabatanii gartee haadholiin teenya gartee qaatiraa itti bultee ilmaan xixiqqaan kaachii horii jala buluu jira. Haala kana keessatti immoo gatiin wantoota bu'uura jireenyaaf nama barbaachisanii martuu garmalee qaala'uun hawaasa hongeen hubamee jiru daran akka beelaan taasisee jiraachuu himanii jiru. Deeggarsi barbaachisaan taasifamaa fi akka hin jirre jiraattonni eeranii haalli jiru kanarra hammaatee gara gaaga'ama lubbuutti osoo hin ceene deeggarsi taasifamuu fi akka qabu dhaamaniiti jiru. Oromoonni Biriitaaniyaa jiraatan waraana Oromoo fi Oromiyaa irratti mootummaa Bilxiginnaatiin labsame balaaleffatani. Oromoonni Biriitaaniyaa jiraatan hiriira mormii magaalaa Londanitti bahanii jiru. Dabalata isaa akka armaan gaditti qindeessinee jirra. Mootummaan Bilxiginnaa Opereeshinii farra riphee lolaa jee Oromoo fi Oromiyaa irratti waraana erga labsee baatii tokko dabreeti jira. Waraanni ji'a tokkotti waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf qabata ja'uun Oromiyaa irratti labsame waboo balleessuu hin dandeenye. Inumaa humnootiin mootummaa waboo dadhaban dallansuun namoota nagaa ajjeesuu, manneen jiraattotaa gubuu, namoota nagaa hidhaatti guuruu fi qabeenya uummataa saamuutti jiruu jedhame uummataan irra deddeebiin himatamaa jira. Waraana Oromiyaa irratti labsamee namoota nagaa fixaa fi dararaa jiru kana mormuun Oromoonni biyya Biritaaniyaa jiraatan magaalaa Londanitti hiriira mormii kan bahani. Namoonni hiriira mormii bahan kunneen hawaasni addunyaa gochaa suukanneessaa mootummaan Itiyoophiyaa naannoo Oromiyaatti lammiilee nagaa irratti raawwataa jiru dhaabsisuu qabaa jedhani. Gocha garajabummaatu uummata Oromoo irratti raawwatamaa jira jedhani hirmaattonni hiriira kanaa. Uummati keenya biyya keessatti ajjeefamaa du'aa jira, beela jira, mootummaan isaanii dagateera mootummaan kun akka uummatatti ilaalaa hin jiru. Sabni keenya sagalee dhabeera. Uummata sagalee dhabee kanaaf immoo sagalee ta'uu baay'een gammada. Hiriira kanaan mootummaa Biritaaniyaatti waan mootummaan bilxiginnaa Oromoo gochaa jiru himnee jirraa jedhani. Walga'iin har'aa immoo baay'ee gaariidha. Kunoo mootummaa biyya UK fuulduratti waan mootummaan biyya Itoophiyaa sun impaayera Itoophiyaa sana keessa jiru uummata Oromoo irratti gochaa jiru himaa jirra, dabarsaa jirra kana fakkaata. Mootummaan bilxiginnaa gochaa gara jabeenyaa uummata Oromoo irratti raawwataa jiru saffisaan akka dhaabu hubachiisanii loltoonni Oromiyaan alaa dhufanii Oromiyaa goolaa jiranis saffisaan bahuu akka qaban ibsaniiti jiru. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa biyya keessaa fi alaan cimsee aggaammii akka sabaatti irratti aggaamame kana qolachuu akka qabus Oromoonni Biritaaniyaa jiraatan yaamicha dhiheessaniiti jiru. Mootummaan Zimbaabuwee pireezidaantii Itiyoophiyaa duraanii Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam dabarsee kennuuf qophaa'uu beeksise. Ministeerri Haajaa Alaa Zimbaabuwee Firederik Shaavaa raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin gaaffii fi deebii addaa taasisaniin Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam kan yeroo dheeraaf Zimbaabuweetti baqattummaan jiraachaa jiran yeroo Itiyoophiyaan karaa sirrii gaafatteef Zimbaabuween dabarsitee kennuuf qophooftuudha jedhani. Ministeerri beeksisaa Zimbaabuwee akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaa bara 2009 Mangistuu Hayilamaariyaam baqataadha. Biyyi keenya akka seera idil addunyaa kamittuu dahoo ni taatiif je'ee ture. Ejjannoon Zimbaabuwee kun miilana kan ibsa ministeerri beeksisaa Zimbaabuwee bara 2009 baase irraa adda ta'uu kan gabaase VON. Pireezidaantiin Itiyoophiyaa duraanii kun yakka duguuggaa sanyii biyyi isaanii ittiin isaan barbaaddu jalaa akka oolaniif biyyi keenya dahoo hin taatuufi jedhani. Pireezidaantiin Itiyoophiyaa duraanii Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam bara 1991 keessa biyya irraa kan baqatan yoo ta'u turtii waggaa 17 booda bara 2008 bakki isaan hin jirretti galmeen himannoo yakka duguuggaa sanyii itti baname murtiin du'aa itti murtaa'ee jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun galgala kanaaf qindeeffanne isaan gammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Oduu isinitti himuun isin faana tan turte Annayimaa Umarii gama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophiilee OMN tanneen afaan hordofa.